freely falling. Freely falling badii jechuun kufaatii walabaa jechuun humna alaatiin tokko illee without any external force unless gravitational force humna gravity malee humna biraata irratti gadi hin gaggeeffamin qaama humna raawwatan fakkeenyaaf amma waan gubbaadhaa darba gabbuufa gubbaadhaa fakkeenyaaf dropping falling waan jedhamu fakkeenyaaf amma gaararra dhaabbannee wanta takka laga boolla yookaan qilee wayiirra dhaabbannee dhahaa tokko yookaan lakkisanii takka uumaa tokko yookaan lakkifame san osoo hin darbin gad lakkisuu jechuudha release. First we check it or hold it and then release in that hole. Achirratti kan lakkifnu jechuudha. San bifa maaliitiin gaddeema humna giraavitiin harkisa lafaatiin kan lafa bu'uu danda'u waan kana maal jennaani freely falling kufaatii walabaa without any external force unless gravity